Hojii kiyyaa teessuma na dhoorganii nagaatti ni hiitiya. Wayya kilaashii kiyyaa kilaashii shoolee kiyyaa dhoorroon hojjaan dhufaatuuf nagaatti ijoollee tiyya. Yoo dubbiin ka itti fufu deemsi kan koo hin hafu dhaamsasitti dhaamadhaa dhaga'i dhaamsa kiyya. Jabeessi da'oo kiyyaa na tiisi maqaa kiyyaa gutuun figalaa kiyyaa guddisi ijoollee tiyya. Garaan simbooree na duraa yaaddeeni eenyu maqaati dhayaa anuu dirra naannayaa fagaadhe biyyaan bayuu xiqqoo gaara ol bayaa. Aariin manaa na baasee aarii kan koo hin bayaa naa ta'a qaana gayaa. Guyyaa dadhabeen deemne lukaan awwaara kaate kan dadhabeen rafne bineensa muka yaate bosona hojjaan taate qeerransa karaa kaate leenca baddaa dammaysee kosoo gaara tarsaasee haphootti karaa baase birraan gaara baqaysee dallotti karaa baase qoreef kophee kaawwanne qorraa fooyaa uffanne roobaan silaan qabanne aduu jalaan boqanne hallayyaa karaan laallanne lammii koo diinaan laanne diinaa karaa hin galle biyyarra hin jaalanne tabba kotootii bahe gufuu qubaan qopheesse irraa gadee xuruursee raasaa bal'aa gabaabse eeboo afaan na bulchaan saba kootiin cabse beela garaa na bulche qabattuu hidhee obse galaallee harkaan goggoratti dabarse daakii keessa ba'u ka garaa gargar baqayse jabaadhaa yaa Oromoo gaaf tokko nama taanaa yoo rabbi nu dabarse jabaadhaa yaa Oromoo gaaf tokko nama taanaa yoo rabbi nu dabarse jabaadhaa jabaadhaa yaa Oromoo gaaf tokko nama taanaa yoo rabbi nu dabarse.